Ejersa jaba ulafa gahara waan jabaatellee rabbuun gargaara mee araara. Sooti qabanne nu araarami rabbi kenna mooti kadhan egersa jaba lafa gahara waan jabaatellee rabbuun gargaara mee araara. Nagaa rabbi nagaa nu haa godhu gungume amma nagaa walii dhaamaa gungume diqqaallee nagaa dhaamaa gungume guddaallee nagaa dhaamaa gungume beekaa wallaalaayyuu nagaa dhaamaa gungume nagaa kiyya rabbi nagaa na haa godhu gungume dhiyaa bariyyuu nagaa dhaamaa gungume bitaa mirgaa akkuma biyyattii teenya Itoophiyaatittuu nagaa dhaamaa gungume. Nagaa rabbi nagaa nu haa godhu gungume nagaa abbaaneerraa gungume akka oromtichaatittu teessoo shaniin kataa'u arsichaa gungume teessoon shaneen nu gungume akkuma odaan shanii himatamaa gungume qora lamaanii gungume murticha shan maleen dubbatu gungume akka dubbatuun ilma gorseera gungume nagaa naa eegedheera gungume mura qabaa gungume kabaratu nagaa maleen baratu gungume kadhalatu nagaa maleen dhalatu gungume deettuun nagaa maleen deettu gungume. Gungumni wanni gungumu biyyatee eeggadhu tudhaamsaa gungume waan kun jedhee irraa bu'e kun ittiin deebu gungume akka kalee naga xabbu akka gamaa jedhametti nageenni ka xabbooti gungume. Oromoon jedhan kuni lafee tokko gungume nama tokko gungume foon tokko gungume garaa tokko gungume haati takka abbaan tokko gungume Oromoo kiyyaa gungume kaleessa armaan dura safuu qabdaa gungume duudhaa qabdaa gungume. Laguu qabdaa gungum waamti martuu halkan kee jirtii gungum rabbii gadi halkan harka Oromoo jirtii gungum sirraa fudhataadhanii gungum wama ati dubbata sirraa fudhatee faranjiinu sirraa fudhateedha gungum ati abbaa biyyaatii gungum ilma kiyyaa gungum waliin dhabduu gungum waliin waraantuu gungum tokko naa taataa gungum waliin naa araaramtaa gungum afaan tokkoon bultaa gungum amma gara gadaa naa dhuftaa gungum isin martuu ilmaan gadaatiin gungum. Ilmaan ambaatii gungum ilma kallachaatii gungum ilma qubeetii gungum kalangee harkaa qabu gungum kabiyyaa biyyee harkaa qabu gungum amma gungum yoo isin lamaa wal dhabdanii namni kiyyaa Oromoo tokko kun wal dhabee jedhe nama biraati duubaan dhufa gungum ka duubaan dhufee sani ofirraa ka dhooggu si'ii gungum natuu sirraa dhooggaa gungum. Gaafattu araaramaa gungum araara barbaadaa gungum nagaa barbaadaa gungum nagaaf ta'a gungum kamiidhamaa rukiyyaa gungum. Kadu'aaru kiyyaa gungum diinni nama kamaa jira gungum ani waliif makamnaan nama kamaaraa gungum na waraanaaraa gungum diinni na waraanaaraa gungum ilmaan Oromootaa waraanaaraa gungum ilmaan Oromoo lafa mara waraanaaraa gungum Oromoon tokko oduu ta'e waraanee hin danda'u gungum Oromoo takka naa gootaa gungum waaqatti naa kadhattaa gungum gadaagalan naa deebiftaa gungum Oromoon takka taatu waraanni hin jiru gungum. Duudha deebaa gungum safut deebaa gungum Oromoo waliin dhabuu waan duraan gadaan kiyya dubbatee gungum waliin ajjeesuu waan gadaan dubbatee gungum waliin tuquu waan gadaan dubbatee gungum Oromoon nagaa labsaa gungum nagaa ijaaraa gungum yoo ammaatii gungum ammallee nagaa barbaannaa gungum nagaa barbaannaa gungum attamiin barbaannaa gungum Oromoon kiyya bakka jiru kaabaa kibbatti waliin naagalee nagaa. Seera abbaa gadaatiin nagaa labsuu qabaa gungum nagaa waliin naagaluu qabaa gungum kadiidaallee ka keessaallee nagaa barbaannaa gungum Oromoon akka wal dhabuun barbaannu gungum yoo Oromoo wal dhabe waan birtu nu seenaa gungum seensa san didaarraa gungum wal tuqaa san didaarraa gungum Oromoon kalee yoo wal ajjeesu yoo wal miidhallee seera abbaa gadaatiin walii fixataa gungum. Gaafa fixate nageenni nagayaa gungum walittiin deemuu gungum nagaa ijaaramaa gungum waan biraa waan irra turruun qabnu gungum gunguma biraajii irraan deebanii gungum nu nagaa barbaanna nagaya seera abbaa gadaa jalatti namni martinuu ilmi Oromtichaa galee nagaya akka labsamuuf akka nagaa walit deemu godhaa gungum namni martinuu seera gadaatiin gungum amma nageenni nu haa bu'u gungum ilmaan kiyya lachuu martinuu bakka jiru walit galaa gungum walit galee seera gadaatiin araarri nagayaa nu bu'a gungum. Aadaan Oromoo sirna gadaatiin bulaa gungum sirni gadaa bu'uurri isaa nagayaaf araaraa gungum nagaan karakkatellee rakkoo ofii abbaa gadaatitti mataa gungum abbaan gadaa qoraa murtii ufii uumee akka kaleessa Oromooniif Oromtichi ittiin dhufeeni
dubbii gadi bu'ee ilaalaa gungume gadi bu'anii ilaalaniiti abbaa dhugaa qabu dhugaa kennanii fi gungume Oromoo sirna kanaan nu horee horatamnee nullee sadarkaa kana geenneerraa gungume wooma achii kaleessa dalloo dumaalitti citte akkasumaan deemaarraa gungume aadaan Oromoo aadaa boonsaatii gungume safuu qabaa Oromoon gungume wal saalfataa gungume wal kabajaa gungume kabajaa tana kaleessa nu dabarsaniiranii gungume wooma kalee dalloo dumaalii cittee nu dhufteeni isimaan deemnaa gungume bisaan guddate marqin guddatu yaanii gungume nama guddate kana mujuu kasa nu baasaara gungume kasa fedhellee baasu Oromoon duuba jiraateen danda'u gungume jireenyi keenya ka waliitii gungume jireenyi keenya tokkummaa gungume jireenyi keenya jaalalaa gungume akkanaan wal jalaa horaanuu dabarsaniiranii gungume nullee akkuma kanaan dabarsuu qabnaa gungume dhalataan dhalatu kanuma nurraa fudhataa gungume Oromoon nageenyaa gungume Oromoon jaalalaa gungume akka kanaani hulee rakkoon jirtu ambaa gadatti matanii ambaa gadaan jilba deebi'ee sirna gadaa ufiitiin araaratti seenaa gungume waraanni kiyyaa miti gungume araaratu kiyyaa gungume akka kana dhiisi ka Oromoof Oromoo dhiisi sabaaf sablammii biraatu akkanuma aadaatti barsiisee qabsiisee waliin jiraadheera gungume ammallee jiraatu barbaadaa gungume wal qooduu waan kiyyaa miti gungume wal fo'uu waan kiyyaa miti gungume wal jibbuu waan kiyyaa miti gungume wal jaalatuu waan kiyyaa gungume akka kanaa yoo deemne biyya teenya ceesifnaa gungume. Biyya Taanzaaniyaa keessatti Oromoo walitti teettee walii araaramnaa wal argina jettee waliin teetteetti muramte. Oromoon gaafa araarabdeette waliin dadhabdu muramte isarra naa gungumta siin jedhaa jira muramte. Oromoon araaraaf walitti teettee nagaaf walitti deebtee wal dadhabde gaafa jedhan shiin ga'a muramte isiirra naa gungumtaa muramte. Akka hooggansaati muramte addunyaan hooggansa nurraa fudhattee muramte Oromoon gadaan bulaa muramte. Gadaan shanii bara tokko chan bulchuu muramte. Gadaan baraa walirraa fudhataa muramte bara qabaa muramte luba qabaa muramte akka buluun qabaa muramte akka inni buluun kanallee gunguma manni kun naa ibsita siin jedhaa jira muramte. Ilmi abbaa gadaa jalaa hin bahu seera jalaa hin bahu heera jalaa hin bahu itti himnaa innillee nuu caqasaa nullee amansiifna innillee nuu amanaa maaf gadaa kanarraa dhalate aadaa irraa dhalate safuuf duudhaa kaleessa gadaan qabdu irraa dhalate eega dhalateetiin jedhe hoo amma akka as deebu goonaa innillee akka as deebu goonaa mootummaanillee ambaa gadaa kanaan nagaa buusaa nageenniif qabbanti gadaa kanaan dhufti waan ta'eef innillee annu deebee akkuma kaleessa kawaa balleesse gadatti dhiisu innillee harka gadaatitti as deebee gadaan dhugaa jirtu laalee akka araarsu goonaa tokko taanaa. Tenneerraa gungume kaleessallee nagayaa fi ilmaan Oromoo lamaan ka hodhabe nagaaf Taanzaaniyaa irratti walitti taa'eera gungume gaafa walitti taa'ee jedhe nagaa isa walii galuuf dubbatee walii uduungalli addaan ka'eeraa dhageennee gungume kanu egaaru nagaa walii galee haa galuuf egaarraa gungume nagaa saniif wanti dhabneeru maali barata barumsa naannoo jeequmsi jiru dhabeeraa gungume hiyyeessa gabaa dhabeeraa gungume tika dhabeeraa gungume qonna dhabeeraa gungume golga ofiitii buqqa'eeraa gungume ka sababa kanaaf golga ofiitii buqqa'e golga ofiitii taagaluuf nagaa san caqasaarraa gungume walii galtee san caqasaarraa gungume uduu waliin galle addaan ka'e jennaani uumaa miti jenneerraa gungume uuma ambaa arsiititti uuma oromootitti oromoon gaafa gaaddisa teettee walii galuuf waa wal komatte walitti dubbatteetiin jette walii galtii gungume yoo waliin galle hin siffattii gungume hin siffanne waliin galle addaan ka'eeraa gungume isii uuma malee jenneerraa gungume amma walii galaa gungume akka itti walii galu maali lafa itti walanqate siffatee walii galaa gungume addaan ka'uun uuma malee gungume. Ani gungume Oromoon aadaa qabaa gungume duudhaa qabaa gungume safuu qabaa gungume ka araara didu hin jiru gungume Oromoon araaran diddu araara dhiiteen baatu gungume kuni aadaa Oromoo keessa hin jiru gungume wal diddaan hin jiru gungume walii dhagaa gungume diqqaa gorfataa gungume guddaa gorfataa gungume kun hunduu walii dhagayeeti
aadaaf duudhaa ofiitti deebi'eeti walii caqasa.